Ashama harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii masluutuu taatan hundi keessanuu kaleessa hiiqaa kana namatu naaf ergee godda xiyyaatu naaf ergee hin beeku garuu gaannoo bichaan tarsaase jechuudha irraa kanatti ashagamee dhufee waan keessa jiru garuu hin beeku mee walumaan ilaalla miiqaa waanuma isheen naaf ergite cootana akka carraa ta'e haaluma irratti ol baranne jechuudha garuu isheen beeku dhugaa waaqayyo waan isheen naaf ergite mee walumaan ilaalla waa kafana naaf ergite kafana daa'imaatiin akka fakkaatu waa walumaan bannee ilaalla shurraabii naayiri baay'ee namatti tola dhugaa waaqayyo jechuudha shurraabii daa'imaatti naaf ergite qummaa waan lajjan akka ta'e hin beeku garuu niqoo isanas ni ilaalla waaw qumxaa hojjenne jechuudha ara mucaan kosoo hin dhalatin iyyuu kafana ta'ee jira kunuuti sidii jira obboleetti koo dhugaa waaqayyo siif haa tolu ani kaleessa natti toluu didee yeroo isheen dhufte waaw ammallee hin jira miiqoo waa'ee kunuuti kanas kunoo akkanatti naaf ergitee jirti isiniin jechuu jaaladha ani beeku garuu yoo itti ta'e gana osoo hin dhalatin iyyuu miiqoo kafana argate qoomee ammallee waa hin jira keeyyan kunoo asis araanoyyuu daa'ima ta'e na godhee jira osoo daa'ima ta'e duubatti deebi'ee daa'ima ta'e dhugaa kunuuti goddanyaan too kaleessa kana naaf ergite jechuudha dhugaa waaqayyo isheedhaaf haa tolu faaya namatti tola dhugaa waaqayyo akka carraa ta'e haalarratti ol beekna malee olillee hin beeknu jechuudha dursee duraani ammallee hin jira waan ta'e hin beekani kaalsiin kun immoo anaaf malee ilma kootiifis hin ta'u kunuutti asitti kaalsii lama naaf ergitee jirti asittis damuu waa kunuuti kaalsii daa'immanii naaf ergitee jirti obboleetti koo waaqayyo siif haa kennu dhugaa asittillee kunuuti sixootan kun baay'ee namatti tola dhugaa waaqayyo miiqoo ammallee kaartoonii wayii hin jira maal akka ta'e garuu hin beeku miiqoo akka walumaan ilaalu Nandoon kun anumaaf dhufee jira jechuudha wayyoo dhugaa waaqayyo obboleetti koo waaqayyo si haa eebbisu eebbifami kuni anumaaf dhufe sixootani luka kiyyatti seenaa laata garuu lutti kiyya baay'ee guddaadha obboleetti koo waaqayyo si haa eebbisu eebbifami siin jechuu jaaladha haadhaafis sixootani nafne daa'imaafis sixootani nafne gisee tokko dhugaa waaqayyo lagaa garaa nama laaffisu kan jedhanii suni dhugaadha eebbifame obboleetti koo waaqayyo si haa eebbisu siin jechuu jaaladha kunoo sixoota naaf ergame jechuudha kuni obboleetti koo waaqayyo si haa eebbisu eebbifame siin jechuu jaaladha qacarraa ta'e ishiin galmammaaf na bira hin jirtu alumatti wal baranne jechuudha guyyaa tokko akka carraa ta'e lafa bu'ee wal argine nagaa waaqayyo olii gaafanne garuu ishiin immoo nagaa kiyya san kana caalchitee naaf kennuu isheetiif iyyuu dhugaa waaqayyo baay'ee tokko itti gammade obboleetti koo naaf eebbifame siin jechuu jaaladha waaqayyo si haa eebbisu maaliif nama waaqayyo ulataa deebisuu na haa godhu jechuudha malee wanni hin jedhu tokkollee hin jiru eebbifame obboleetti koo waaqayyo si haa eebbisu bara jireenya keetti siif haa eebbisu sixootaa kee kana naman immoo ani irraanfadhuu moti naman kana caala godhee deebisu waaqayyo na haa taasisu sinis immoo hordoftoonni fi kabajamtoonni hoo maatii masluutuuf taatan hundi keessanu obboleetti keeyya kana ishiin illee sin argitee too sin waliin illee haasa'uu baattu waaqayyo siif haa kennu jedhaatu naaf eebbisaa'ee siniin jechuu jaaladha waaqayyo siif haa kennu obboleettii koo akka naaf yaadde kanatti immoo waaqayyo siif haa yaadu siin jira eebba malee anuma wanni siif godhu hin jiru
ani ummaa wanni siin jedhellee si eebbisu tokkollee hin jiru siin jechuu jaaladha irra caalaa tanatu natti tole jechuudha dhugaa dhugaa baay'ee namatti tola dhugaa waaqayyo eebbifame obboleettii koo waaqayyo si haa eebbisu ummaa wanni siin jedhu hin jiru waaqayyo si haa eebbisu qofa bichaa siin jechuudha malee wanni hin jedhu tokkollee hin jiru eebbifame obboleettii koo nagaan gammachuudhaan waaqayyo maatii kee biraanii si haa ga'u jedhee si eebbisa malee umaan afaan koo cubbamaa haasaatanyaa kanaan kanallee siin jechuu hin danda'u siin jechuu jaaladhaa obboleettii koo waaqayyo si haa eebbisu kana fakkaataa sinin jira kuni surree wajjiniini kanuma kanatti lolatti kuni dammoo akka surree jira kun shurraabii gubbaarratti dhugaa waaqayyo si haa eebbisu kun dammoo caammaa kiyyaa fi kaalsii kooti kun dammoo kaalsii daa'imaati jechuudha waaqayyo si haa eebbisu dhugaa waaqayyo maaliif eenyutu gisee ammaa barree ofii baasee waan namaaf godha eebbifamii waaqayyo si haa eebbisu obboleettii koo nama dhulataa deebisu waaqayyo na haa taasisu siin jedha isinis immoo hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii mastuutuuf taatan hundi keessanu viidiyoo kana yeroo laaltanii obboleettii koo kanaan eebbifamii waaqayyo si haa eebbisu jedhaatu obboleettii koo kana naaf eebbisaayii naaf galateeffadhaayi viidiyoo kiyya garuu yuutuubii kiyya arguun ishii nafu naaf eebbisaa obboleettii koo kana asiniin jechuu jaaladha akkasumas haga viidiyoo biraatiin walitti deebinee dhufnutti turtii gaarii isiniif haa ta'u eebbifamaa waaqayyo isin haa eebbisu bara tajaajila keessanii isiniif haa eebbisu nagaan naa turaa isiniin jira laayikii sheerii gochuu hin dagatina oo gaarii gootan gaariin akkanumatti manatti isinii dhufa yoo haqaan deeman jechuudha ani immoo nama kana hin beeku ture garuu isheen immoo waaqayyo ishee dhafaa tolu obboleettii kootiif kana gochuun qaba jettee naa gochuu isheettiyyuu baay'een ishii galateeffadha qaawwa tokko naaf cuftee jirti sa'aatii kanatti namni kan sadarkaa kanarra jiru wanni tokko sa'aatiitti godhachuu dadhabuutu jira osoo maallaqaa gabaatee gabba'eetoo waan godhachuu kan itti irra wannoo jedhutu jira isheen garuu immoo naaf yaaddee kana naaf gochuu isheetti fiifiyyuu waaqayyo ishee haa eebbisu eebbifamii waaqayyo si wajjanaa ta'u isiniin jira anis immoo waaqayyo yoo na gargaare biyyaatti guba'ee uffata daa'ima kootii bituun kiyya hin hafu isiniin jedha haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti dammoo turtii gaarii isiniif haa ta'u baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja isiniin jedha nagaan naaf oolaayi oolmaa gaarii oolmaa gammachuu oolmaa dassitaa isiniif haa ta'u nagaan haa ta'u hundi keessanuyyuu viidiyoo kana immoo laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha inni biraa immoo wanni isiniin jechuu barbaade waan gaarii yoo gootan gaarumatu isiniif dhufa waan hamaa soo gootan immoo hamumatu isiniif dhufa isiniin jechuu jaaladha ani dhuga baay'ee dasna jire goddanyaa akkanaa qabaachuu kootiif hiriyaa akkanaa qabaachuu kootiif baay'ee tokko dasna jedhee isiniin jedha haga viidiyoo biraatiin olitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u